Egaan daawwattoota keenyaa ammaan kana xiyyaarri Itoophiyaa seenaa jira. Achi keessa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmadii fi pirezidaantii Oromiyaa Lammaa Magarsaa dabalatee hoogganoonni isaanii marti seenaa jiranii amma xiyyaarichi bu'ee jira. Xiyyaarichi Itoophiyaa Xiyyaarri Itoophiyaa EEH jedhu seenee jira. Boeing 787 seenee jira. Abiyyi Ahmad dabalatee Lammaa Magarsaa seenee jiru. Minneapolis Minnesota kan argamu Boeing 787B jedhu Itoophiyaa xiyyaarri Itoophiyaa ammaan kana bu'ee jira. Daawwattoota keenyaa xiyyaara Minnesota keessatti argamna. Egaa namoonni hedduun asitti tartiibaan dhaabbatanii eegaa jiranii. Akkuma argitan namoonni hedduun simachuudhaaf abbootii amantii akkasumas gurguddootaa fi humnoonni nageenyaa baay'een asitti argamu. Egaa amma Lammaa fi Dooktar Abiyyiin as keessatti argamanii uummanni simachuuf dhaabbatanii eeguu jiranii. Buufata dirree xiyyaara Minneapolis Saint Paul kan Minnesota keessatti argamutti kunoo ammaan kana bu'anii jiru. Egaa xiyyaarichi dhufee bakka namoonni itti daawwatanidha. Ammaan kana hawaasni simachuudhaaf bakka kanatti argamu. Xiyyaarichi bu'ee daawwataa jira. Ammaan kana xiyyaarichi bu'ee jira. Pireezidaantiin Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa fi akkasumas muummichi ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad ni jiru. Egaa xiyyaarichi bu'ee jira ammaan kana konkolaataan dhaabbatee jira isaan simachuudhaaf abbootiin amantii waldaa hawaasaa Oromoo akkasumas humnoota nageenyaa Itoophiyaa fi kanneen biyya kanaatiin dabalatee hawaasni sabaaf sablammoota Itoophiyaatis asitti argamu simachuudhaaf baga nagaan nu dhuftan jechuudhaan. Egaa akkuma argitan ammaan kana akka jiru xiyyaara dirree xiyyaara Minneapolis Saint Paul Minnesota keessatti kan argamudha. Xiyyaarichi bu'ee jira. Amma bu'aa jiranii egaa kortoon yookaan konkolaataan kortoodha kan ittiin gadi bu'anitti itti deemaa jira. Humnoonni nageenyaa biyya kanaatis gamasitti imalaa jiranii egaa simachuudhaaf akkasumas qoonsilaa fi gama imbaasii irraa imbaasii Itoophiyaa Waashingtan DC jiran irraa garasitti imalaa jiranii. Konkolaataan humnoota nageenyaatii fi poolisii biyyattiitis gamanaan marsanii socho'aa jiru simachuudhaaf isaanis akkasumas nageenya isaanii eegsisuudhaaf. Egaa waldaalee hawaasa Oromoo, waldaalee hawaasa sabaaf sablammoota Itoophiyaa dabalatee akkasumas abbootiin amantii fi kanneen biroo simachuudhaaf gamasitti socho'aa jiru. Drivers! Oh, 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 oh. Bilis go! Daarektarri OMN Jawaar Mohammadis simachuudhaaf gamanatti dhufee jira. Egaa alaabaa adda bilisummaa Oromoo kan Oromiyaa calaqqisanis qabatanii dhiyaatanii jiru. Galatooma. Egaa balballi xiyyaarichaa banamee jira. Egaa balballi banamee jira kan xiyyaarichaa. Balballi banamee jira. Namoota meeqa keessa akka jiran beekuu qabnus garuu egaa namoota gadi bu'an eenyu jalqaba irratti bu'aa kan jedhu si eegaa jirra. Humnoonni nageenyaa biyyattis seenanii jalqaba gad bu'anii jiru. Akkasumas kan jalqaba irratti gad bu'aa jiran ammoo miidiyaalee biyyattii akka ta'anii kan hubachaa jirru. Egaa Qondaalota mootummaa wajjin dhufanis amma jalqaba irratti bobba'aa jiranii taaksee bobba'uu deemu ilaalaa jirra. Mata duree xiyyaara Minneapolisii Minnesotaatti kan argamudha. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad, pirezidaantii Oromiyaa Lammaa Magarsaa fi kanneen biroo gadi bu'uudhaaf ammaan kana eegaa jiru. Gaafuma argitanii magaalaan hawaasa Oromoo akkasumas Daareektarri OMN obbo Jawaar Mohammadis asitti argama. Egaa xiyyaaricha lafa haa ga'u malee isaan nan hoogganoota keessaa gadi hin buune. Egaa miidiyaaleen biyyattii dhufanis Jawaar Mohammad simachaa jiru. Warri OBNs as jiranii. Wanni barbaade yoo jiraatu beeksisa. Isatti haasa'e waan barbaade. Asitti immoo si argaa Usmaan Kumeeti. Egaa daawwattoota keenya warra bara dheeraa walaawwaa turre OBN waayillan keenya obboleeyyan keenya wal arginee jirra. Egaa Zinaabuu wajjinis wal arginee jirra. Akkasumas CGTV kan gabaase Gurum Caalaatis wal simannee jirra. Daawwattoota keenya miidiyaan biyyattis baay'een dhufanii jiru. Egaa yeroo jalqabaatiin wal arguu keenyaan akkasumas kaameraamaaniin OBNs dhufee jira. Egaa akkuma argitan daawwattoota keenya mootummaa Itoophiyaa muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad fi akkasumas pirezidaantii Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatiin wal qabatee egaa miidiyaaleen biyyattis dhufanii asitti gabaasaa jiru. Yeroo jalqabaa OMN fi OBNs biyya alaatti wal arguun egaa kaameraamaaniin hedduun Jawar Mohammadii walis simataa jiru, harka fuudhaa jiranii bakka nagaa walii dhuftan jedhanii kan kanaan dura fageenya irratti wal laalaa turan har'a walis simatanii walitti jigaa jiru. Egaa sagaleen istiidiyoo OMN dhufnee daawwanna kan jedhus hojjettoota OBN irraa dhagahamaa jira. Egaa bara dheeraadhaaf kan fageenya irratti wal laalaa turre har'a qaamaan wal arginee jirra. Egaa hundi isaanii kaameraan biyyattiidha Jawar irratti fuula deeffatanii jiru. Egaa xayyarichi lafa bu'uun wal qabatee erga hojjettoonni miidiyaa biyyattii gadi bu'aniin booda egaa eegaa jirra. Egaa hundi isaanii Jawaaritti jiganii Jawaariin simachaa jiru. Akkasumas miidiyaan biyyaa hundi fuula isaanii akkasumas kaameraa isaanii gara Jawaar deebisanii jiru. Egaa namni hundi Jawaariin akka adda dureetti simachaa jiranii. Egaa hundi isaanii fuula gammachuudhaan kan Jawaariin simachaa jiranidha. Daawwattoota keenyaa kan argamnu Simpool Minneapolis dirree xiyyaara Minnesota keessatti argamna. Egaa muummicha ministeeraa akka gadi ba'uudhaaf humnoonni nageenyaa amma gadi bu'aa jiranii erga miidiyaan biyyattii xiyyaara keessaa gadi bu'ee booda egaa Egaa simannaa oowwaatu gaggeeffamaa jira. Akkuma agartan kanatti itti aananii bu'aa jiran jennee eeguu jirra. Gammaatti egaa qondaalonni Itoophiyaadhaa xiyyaara keessa gadi bu'ee No, it hasn't started. bu'ee. Egaa Dr. Abiyyi Ahmad Dr. Abiy Dr. Abiyyi dhufan obbo Lammaa Magarsaattis pirezidaantiin dhufanii jiru. Okay. Ahmad, akkasumas pirezidaantiin Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa, ministeera jaalaa Dooktor Warqinaa Gabayyoo fi qondaalonni biroo hedduun dhufanii jiru, simataa jiranii. Egaa simannaan oowwaan gaggeeffamaafii jira. Abbootii amantaatii wajjin nagaa wal gaafachuutti jiranii. Egaa uummanni gammachuudhaan deemaa jira. Nagee gaafachuudhaaf. Egaa uummanni hiriiraan akka nagee gaafatu gaafatamaa jira. Line up. Line up. Line up. Line up. Line up, guys. Obbo Jawaar Mohaammed nagee isaan gaafachuu karaa isaanii dhiyaatanii jiranii. Okay. Amisha. Okay. Okay. Line up. Line up. Line up. Senator John, Senator Feinberg, welcome to Minnesota. Welcome to Minnesota. Egaa Obbo Lammaa Magarsaatti asitti uummata nagee gaafachaa jira. Yeah. Sorry, sorry, sorry. Egaa daawwattoota keenyaa, Ahmed Lamma Abiy Lamma Abiy Lamma Abiy Lamma Abiy Lamma Abiy. Egaa akkuma agartan gammachuudhaan wal simatanii gammachuu isaanii dhageessisaa jiranii. Dooktor Abiyyi Ahmed gara konkolaataa seenanii jiranii. Amma namni karaa konkolaataa deebi'aa jira. Okay, let's go. Let's go. Egaa daawwattoota keenya, ammaa konkolaataa seenanii jiru. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad, pirezidaantii Lammaa Magarsaatii fi akkasumas qondaalonni hogganoota biroo hedduun konkolaataa kana keessa jiru. Amma konkolaataa seenanii gara hoteelatti imaluudhaaf jiru. Egaan daawwattoota keenyaa, kun yeroo jalqabaa seena qabeessa ta'ee mul'atee jira. Usmaan, guyyaa irraa kana akkamitti eegalte? Egaa guyyaan har'aa baay'ee kan nama gammachiisu, keessumattuu pirezidaantii Lammaa Magarsaa akkasumas muummicha ministeeraa Dr. Abiyyi Ahmad dabalatee ministeerri Ajaalaa Dr. Warqinaa Gabayyoo yeroo Jawaarii wajjin walii jiganii waliin footoo ka'anis baay'ee kan nama dinqisiisu ture jechuudha. Egaa gammachuun miira addaan nama dhageessisti. Amma karaa qophiitti achi imalaa jirra. Egaa daawwattoota keenya, akkuma argitanii ministeerri Hajaalaa Dr. Warqinaa Gabayyoo dabalatee muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmadii fi akkasumas pirezidaantii Lammaa Magarsaatiif qondaalonni biroo amma gara hoteelaatti imaluudhaan achiin booda immoo gara Target Center hawaasa wal dubbisuudhaaf qophaa'aa jiru. Egaa gamas imallaa hanga gara hoteelaa deemnutti nu wajjin tura, ulfaadha.